mata dureen keenya kanarraa blood transfusion ilaalla. Medication administration keessaa sagantaa xumuraati. Waa'ee blood transfusion dha. Akkaataa dhiigatti namaa kennan. Haal dureelee mijaa'uu qabdu. Gartuun dhiigaa maal akka taate. Eenyurraa fudhata. Rakkooleen sanboota dhufuu maltu maal waan jiru as jalatti bal'inaan laallaa. Blood transfusion jechuun maali? Kaansii introduction of whole blood or components of blood into venous circulation. Dhiiga namaa kennuu jechuun gartuu dhiiga guutuu yookaan immoo dhiiga keessaa kutaa tokko yookaan pilaazmaa ta'uu danda'a yookaan immoo seelii dhiiga diimaa qofa ta'uu danda'a. Dhiiga karaa marsaa hidda dhiiga namtichaa kennuu fi deemaniitiin dhiiga biraa namaa kennuu kanaan blood transfusion jedhaniin. During blood transfusion nama kana bakka lamatti adda baafna. Ka dhiiga kennuu fi ka fudhatu jennee. The person receiving blood is called recipient jedhaniin. Ka dhiiga fudhatu nama dhiiga nama biraarraa fudhachuu deemu kanaan fudhataa takka immoo recipient jedhan. That give blood to another person we call it donor jennaani. Nama immoo nama biraatiif dhiiga kennuuf arjoomaa takka immoo kennaa doonariidha jennaani. Maali faayidaan? What is the main purpose of blood transfusion? Wanni dhiiga namaa kennaniif maali? Faayidaansaa? Kaayyoonsaa? Kaayyoo gurguddaa 4 qaba. The first one is to restore circulating blood volume. Hamma yookaan qabee dhiiga qaama namtichaa keessa jiru ka duraa gabbuu san ol guddisuudhaaf bakka deebisuuf hamma dhiiga qaama namtichaa keessa jiru san dabaluuf. The second one is to restore coagulation factor deficiency. Namoota hanqina pilaatileetii fa'aa hanqina wantoota dhiiga kan tarsaa namoota hanqina san qabu hanqina san bakka buusuudhaaf. The third one is to increase oxygen carrying capacity of blood. Dandeettii dhiigni oksijiinii baadhachuudhaa dabaluuf. Oksijiinii akkuma beekamu hemoglobinii irratti baadhatamee deema. Seelii dhiiga diimaa irratti. Dhiigni kun yerooniif namaa kenname dandeettiin dhiigni kun oksijiin baadhachuu isaallee ni dabala. The fourth one is to increase WBC. Seelii dhiigaa diidhaa dabaluudhaan carraa dhukkubaan qabamuudhaa gadi xiqqeessuuf. Kaayyoon blood transfusion godhaniif kaayyoo gurguddaa kana qaba. Yeroo dhiiga namaa kennan gartuu dhiigaa adda baasuudhaa fi wal simsiisuudhaan jira. Blood typing and cross matching jedhaniin. Before blood can be given to person, it must be determined blood of donor are compatible. Dhiiga nama tokkoof kennuudhaan dura dhiigni namticha kanaaf kennuu deemnu kuni isa kana ni taha. Dhiiga isaatii wajjin waliif gala. Either it is compatible or incompatible jennee dhiiga kana laalla. Namni hundi nama hundarraan fudhatu. If incompatibilities occur, yoo dhiiga wal hin galle, wal hin taane, waliif kennan, nama biraatiif kennan maaltu mudata? Hemolysis of recipient blood resulted is dhiiga qaama namtichaa keessa jiru san caccabseeti dhiigni haala aareenii dhufe hun namtichi sun du'uu danda'a. Kanaaf osoo dhiiga nama tokkoof hin kennineen dura compatibility fi incompatibility isaan laalan. Gartuu dhiigaa kana adda baasuudhaaf laaboraatooriidhaan qoratanii gartuun dhiigaa adda baha. The laboratory examination to determine person blood type is